Dubartiin bee waan hin dandeenye qabu. Soda callaa dudduuban nama hambis malee dubartiin waan hin dandeenye tokkollee hin qabdu. Dhaggeeffadha. Soda kan dhiisa ofirraati. Maqaan kee Culee Mokkonnin jedhama. Anin konkolaachistuudha. Culeen dhalattuu godina Booranaa jiraattu magaalaa Yaabeelloota. Asuma dhaladhee asuma guddadhee barumsi kiyyaallee asumatti obbaafadhee konkolaachisummaa kan akka ani ittiin dhufee haadhi kiyyaa durii gizee karaa dheeraa deemtu hin argiti konkolaachistoota durbaa badhee odootillee akka ijoollee suni naa taatettee odoo hojjettettee natti himaa turte. Kanaafuu nalleen yaadisiisuun fudhadhee sammuu ijoollummaanii fudhadhee har'a kun fuulaan ga'eer jajjabaadhee konkolaachisummaa baajaajii irraa jalqabee gar suuzikii dabaree suuzikii irraati ammoo gara gargaartuu ta'ee hojjechaa ture. Konkolaachistuu ta'ee jechuudha. Alhamdulillah agamma ganni 8 ganni 9 dabaru jira. Wanni tokko balaan na mudatellee hin jiru. Garum cufaayyuu deema konkolaataan kan uummataallee waan ta'eef kafa'iinsaallee suniin durallee hojjedha. Jijjigaallee deemee dhufee Dirree Dawaa Harar kan cufaan deema Jimmaallee deema Baalee Roobeellee deemeera. Lafi ani hin deemini hin jiru. Sabab dubartii ta'eef namni na amanuullee erguddinni hin jira. Kanaa namannellee hin jira. Gizeen konkolaachisu erguddinni namnaa namannettu guddata. Akkumtaan taanee inuma amananii eegi horanii dabranii booda fulaan ba'anii fa'aan booda bakka amananii akka dansaa harkinaa dhaananii na biraatti bu'anii deemanidha. Na jajjabeessanii amilee naa kennanii na biraatti deeman. Maatiin kiyyaalleen uummatii kiyyaalleen guddoo narra gammadaadha. Dubartii ta'ee jabaadhee uummata ganga'u fa'ee asiitii gargar gizee geessu guddoo namni narra gammada. Maatiin kiyyaa erguddinni maatiin kiyya abbaan kiyyaalleen obboleeyanii kinami cufaanuu narra gammada na jajjabeessanillee. Ijoolleen dhiiraa ka garii ka na tuffatanullee hin jijjiranii ammoo kana jajjabeessanullee akkumsuun hin jiran. Kanaafuu ani guddoon dhaga'u maaliif ennaan ani waan sammuu keessatti qabu hojii callaa waan ta'eef an sun guddoorra ilaaluudha. Guddoollee manatti hin fakkaatu. Ani ganna gasii cufaa gizee oofuu sodaan tokkollee na keessatti uumamee hin beeku. Maaliif ennaan ani wanni an nakee jiru hojii callaadha. Amilee guddaa ofii qabaadha. Kanaafuu uummatallee olii waan deddeemuufi halkanallee taanaan guyyaallee gargaaran kiyyaallee waan jiruufi suniin duratti ammoo rabbiin guddaa waan na dur jiruufi wanni an sodaadhu tokkollee hin jiru. Konkolaataa waan harki namaa uumedha. Waan rabbiin uume waan hin taaneefi gis tokko karaa gubbaa wasirraa ta'a. Gizee sun ammoo gargaaran kiyyoo jiraate gargaara kiyoo waliin midhaasa. Yoo gargaaran kiyyin jiraatin ammoo midhaafachuun nar jiraadha. Guyyaa gari gargaaran odoo jiru ka gargaaran midhaasu jirfa inni dadhabeefa guyyaan irraa fuudhee midhaaffadhee ka'ee qabadhee deemu jira. Waan akkasii jira. Gommaa jijjiiruun akkam jijjiiree sirrii jijjiira. Gommaan jijjiiradha. Kana meegu rabbii guddaadha. Rabbiin gaditti ammoo nu dammoo of eeguu danda'uu qabnaadha. Of eeguu danda'uu qabna yaanedhu. Am konkolaachisaan tokko balaa tiraafikaa irraati of eeguu fi laallachuu mala. Gizee uummata faayatee ba'ullee konkolaataa sun irra deemee laallachuu malee gizee manaatii hirriiba ka'ee ba'uyyuu konkolaataa isa laallachuu mala. Ammallee dhugaanii konkolaachisuu irraa of eeguu malanii osoo hirriib qabanuu hirriiban konkolaachisuu sulleen balaa tiraafikaa guddaan fida. Ammallee of dagatanii konkolaachisuu osuma ofu jiranuu suusii tokko waan adda adda keessa seenanii of dagatanii oofuu. Kanaafuu sulleen akka malee dhiibbaa nurra fida. Qabeenya irrattillee lubbuu uummataafillee ofiifiyyuu. Kanaafuu rabbiin gaditti of qabanii of laalanii konkolaachisuun nur jira. Of eeggannoon dammoo nurraa jalqaba. Kanaafuu of eeggadha konkolaachisaa hidhee asumaan erga kiyyallee dabarfachuu barbaadetti. Kaayoon kii ka fuuldura yoo rabbiin hidhee akka dhalattuu horsiisee bulaa fi qotee bulaa keessa dhaladhee guddadhetti ijoollee durbaa hedduu jira magaalaa Yaabeelloo kan keessa.
ijoolleen durbaa hedduun kaakki ta'uu feetu jira. Ijoollee sunii fi yoo rabbiin naa godhe maqaa kiyyaanii dhaabbata leenjii konkolaachisummaa tokko banee sila ijoollee sila barumsa fixattillee waan jijjiranuu fi ijoollee sun akka gargaarsattillee ka qabanullee akka gimmaashanii kaffalanii akka baratanii fulaan hin jiru kana dhaqqaban akkasuma barbaade. Maaliif jennaan balaan tiraafikaallee yogam dubartiin taate diqoo hin diqqaataa jedhee yaada. Ammallee kaayoon kiyyaa guddaan naati. Lammaffaan anini hojii kana warra dabarsee asiiti yoo rabbi naa godhe baradhee balalistuu ta'uu barbaadadha yoo rabbiin naa godhe. Sunu Finfinnee irraati hanga Booranaatti Booran irraati hangi Finfinnee akkanachaa yoo rabbi na qarqaaree baradhee fuula sun dhaqqabu fedha. Hin danda'a wanni an dadhab tokkollee hin jiru. Dubartooti ammallee hamilee keessan hamilee duraan dursatti hamilee ofii kenna waan tokko hin godhe dhiiti kai wanni gochuu si dhawu tokkollee hin jiru. Ammallee abdii kutachuu dhabu. Abdiin kutatina. Abdii namii kutatee waan tokkotti iyyuu hin ba'u. Duraan dursee hamilee ofii kennanii achiin abdii ofii dabran. Kanaafuu ofiiti hamilee kennanii jabaatanii dubartii waan cufa hin goote. Dubartii waan dadhabdullee hin qabdu. Amma ani fakkeenyatti namni dhiiraa konkolaachisaadha. Buufata konkolaataa keessa walqixxee faannee baana. Walqixxee nam faannee baana. Innillee nam 14 faatan illee nam 14 faadha. Wanni ani isaan gadiillee isaan oliillee hin jiru. Walum qixxee yoo mo'aalee deemnu taatu walum qixxee deemnee mo'aalee gallaadha. Wanni tokko kan inni na dura galee an dudduubatti hafee maanee hin jiru. Akkuma inni nam 14 faat inni nam 15 faat nallee nam 14 nam 15 sun faadhee fulaa dhaqqabsee buusee ammallee ka dhibi faadhee gala. Kanaafuu duraan dursee hamilee ofii kenna. Abdiillee hin kutatina hin dandeenya noon dubartii waan dadhabnu tokkollee hin qabnudha. Bararistuu ta'uun kiyya hin oolu hin baradhee hin taa'ee rabbiin naa godhe galatoomaa naa jiraadha.